Municipal. Nan bareedu isinii himu kun dhiiroo odonu taate hangana ni goonaa jechuu waan na rifachiisu takkan irraa kara jechuudha. Hirriba dhabanii achirraa kutee gariin Suudaan geessa. Gariin achirraa Yamaniin geessa jaa. Qub tokko dhaabbata. Haati manaa haala kanan qeebaltu yoo feete. Kolkolow ilmaan Afrika deebiftaa jettiin haati manaa. Haadha kanan qeebaltu isii jannata fakkaata. Beera wanni sobu yaada yaada gandi shahaadaa danfa yaada jee. Manumti kun meeshaan manaatu maashaallah meeshaan ribaatu bar meeshaan meeshaan haqaan jirtu bar. Laal qalafa tokkicha kana. Xiqqoo malee akka waan dhala fuutuuti duuba. Wanni kun manaa bilicii coggaa jee hogga mana duraa gabbayan laaftee jabaatus makiinaa takka qarararara godhanii hogga kaafatan matoora. Maashaallah dhalaan kana arge Afrika si deebi'a. Jannatu samaa'i wal ardi si fakkaatu. Tuni mana keessaa waliin qarqabdu namni imaana qabu ilmaan kanaan lubbuun isaa asii galte. Rabbiin ilmaan isaanii yaa jara keenya. Akkuma isaan jedhan sanitti Rabbi ilmaan isaanii bakka khayritti Rabbi isaanii haa baasu duuba. Mee hoggus akka du'aayii godhaa kumaatiin isinirraa hin kafaltanii. Rabbi ilmaan isaanii kara khayritti Rabbi haa baasu duuba. Laalaa ummanni kun hirriiba dhaban dhugumaa hirriiba dhoorke mustaqballi ijoollee nama rifachiisa. Ijoolleen tun lakkuma hayaaskuulitti ol deemtu rifatta duuba. Hayaaskuul akka biyya teenyaa kanatti illee yuunifoormii hin qabu. Wal arda farashna ka fedhe butaantiin dhufa. Ka fedhe kofoo asfala saafiliin dabarsee dhufa. Ka fedhe sarma qofa waan namaa qabu qabatee butaantii kaatee daftara qabatee dhufa. Hayaaskuul keenya kun inumaa edaa kun shariifaadhaan jedhan. Kan yuunifoormii kun yuunifoormii libasuu jechuun dubbii tabaasina waan kana sulxanii beekadaa dhufa. Sa edaa keenya kun shariifa. Hayaasii dardaraa kan namni tokko butaantiin asi bira taa'u dhalaan mee akkam isin fakkaata? Maa kijibdan? Mee garuma keessatti ofii deebisaa kennaa. Mee atiin kun shariifaa fedhe yoo taate akkam taatanii? Guyyuu waan kana gara. Yoggaa pereedii namni iriftii gabba'u kana hundi takka takka qabatee deema namni kophaa deemu maraa kan laalamaa'u. Bakka saayikooloojii geessaniif naan jee namtiki tokko yoo ijoolleen eega amata 10 kutte akkanuma qoqorrifachaa deemte dhiirtii ka dhalaan bira hin jirre dhalaanis ka dhiirtii bira hin jirre qoqorrifachaa deemte. Bakka saayikooloojii geessanii mucaan kun akkan amalli isaa jijjiirame hawaasarraa maal ta'e jedhanii maallaqa kafalanii gaafachiisan. Maal taate mucaa? Maal? Maa kophaa deemte? Dhalaan hin jirtu? Yaa abbaa, yaa ummata keenya. Amma mee aalama kana keessatti akkami ijoolleen takka najaa baati jettanii eegda namni isin? Akkamiin najaa baati? Hayaa ibidda kanatti amma namni rabbii fi guyyaa akhiratti amane. Ijoollee guuree numa deema. Achitti yoggaa horemmas hirriiba nama dhorkitu. Kanaatu hirriiba dhorke duuba. Amata 10 ol kunnaan namni akka sololi'atti nama lama ta'ee deemuu qaba. Abbaa fi haadha dura waan san irraa gammada. Li'annahu hawaasni sun akkuma siin jee hawaasa diigamaadha duuba. Laa diina lahu wala akhlaaqa waan laastika sossoo isin hin jenne reefu laastika achuma fide. Hayaa yoggaa hawaasni keenya dhaqee kana mudate rakkoo moo rakkoomi? Kanaa cinqe rabbi farajaa haa fiduuf duuba. Yaboo namni biddeenaa jecha waa qoonqoo tanaa jecha diin hin gurguru namni. Nuti ummata islaamaati rabbitti amanna. Nu durri aakhiraadha yaa ummata keenya. Kana tokko waa hin argirraa. Yaa akhi waan biroo ta'in argirraa ammas maatii wanni jedhan jaarsaa jaartummaa wanni jedhan khaxara gubbaa jirti duuba. Nuti amma asitti namni jaarsa qaba jaartii qaba wal lola wal araarfata yoo fedhe dhawee cabsee wal buula duuba. Nuti wal gara cabsanii wal buuluu dhiisi hayla qaalaatu waan jedhan jechuun hin jiru duuba. Dubbiin kun amma sodaa fide duuba. Haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu qorrifannaa uume duuba. Sodaa ani dhiira hedduu wajjin haasa'u. Sodaan hawaasa seen dhiiroo yoomuma haati mana kiyyaa kun takkaa baaraydee takkaa loltee zaallagaa fi nabbaafti yaa sattaaroo jechu jira namni tokko. Wanni maatii jedhan sodarra jirti duuba. Dhalaan mirga qabdi waan jiru kanaan waan ofii fuutti hin dalayne takka ulee fannisanii uummata keenya agarsiisan gaaratti duuba. Xiilaan mana keessa fannifamee taa wallee haati manaa yoggaa jaarsa dubbatu xiilaa sallaalaa akka waan xiilaan maqaan isaa dimokiraasii jedhiin. Yoo mirga dhalaa waan jedhan xiilaan mana fannoodha. Sallaalaa namadha jetti isiin sallaalaa duuba. Dhalaan nama ari'a jedhan waan si ajaa'ibsiisu. Yoo xiqquma afaan wal fuutan yaa waylaka wallaahi isii si ari'a duuba. Ati ni ari'amta. Bakka kana sodaa namni yaa Allah. Yaa abbaa yaa takkaa waan bakka kana jiru waan akkana hammaatuun gara. Kana hawaasanis wajji teenye haasawee duratti duuba. Guyyaa 20 yoggaan bule akka nama qul wallaahatitti jiruun naa galte jiruu achiisuun duuba. Wajji haasofneetiin dhalaas dhiiras kopha gorsee wajji haasofne. Ariite ari'ee san ariisaa booda maaltu jira haan jee. Ta ariite tun hogga ariite booda garam deemte. Namni fuudhu jira. Faalla namni fuudhu jiru jedhe. Abaluu ariite jedhi keenya kunis ittiin dhiyaatu. Faranjiin duraanuu waluun fuutuu nama fuutiini. Akkana wakanaafi. Namittiin tun duba eessa booda aantii hin jeen duba. Amma dura nama milkaa'e waan garre tokko maal naan jee, magaala seennatti sheekha jee barfirraa. Ummata keenya gowwaan ta'inaadha. Wal gorfadha. Isinis dhiirti waan gale kanatti amanaa. Ol aantummaa dhiiraa ta dur jette. Nuti duris kitaaba isin qaraa isaa turre hin jeen duuba. Nu jalaa diddanii aadaa keessanii fayyadtanii dhalaa miidhaa turtan malee nuti qaraa isaa turre duris biyyatti. Baga waan nuti qaraasnu san Rabbi isin garsiise. Kitaabni keenya duris cafaqaas takkaa hin jenne, dhukkee irraa kaasas hin jenne, cabsaa buulaas takkaa hin jenne. Zulmiidha kun. Nuti zulmii kana duris karaa isaa turre. Nu jalaa diddan. Baga agartan namni ulee Muusaa dide. Ulee Fir'aawna ba'ata. Amma gaa hin gowwoominaa, qurxii beekaa jeen duuba. Namni waan gale hin beeyne, garaan murtii hin qabne xilaata abbaati. Waan isin mudate kanatti amanaa, harree warra keessan sossobadhaa, gorfadhaa, jiruu wajjin dhiibaa jeen. Kana kaasanni ni dhufa yoo Rabbi isaaniif jee kara jira kijibaan raga fageessa jedhanii hoggas laaltan duuba. Waa'een maatii fi rakkoorra jirti. Waan isin himu kana hunda fira yoo itti qabaatanis dhaamuuf qabdan duuba. Rabbi sodaadhaa jettanii dhaamuuf qabdan. Kan waan amaanaa isin himu jira duuba. Dardara hedduu wajjin hoggaa wal qunname. Namoo namni dhalaa dubri hooni jira. Maaliif hin fuune dardara hogga jedhan, Allah yaa sheekha maal fuunaa jedhan. Tamoo hunoo dubri masgiida yaa'u kan islaama kun Allah. Ee har'aa fi islaamuma yaa sheekha, bor waan dhufu wayi beeynayii jedhan duuba. Waan isin kun garagaltee nurra fiddu wayi beeynayii, dhalaa dhiirti wal sodaatan yoo jenne ni dandeenya. Achi deeme namni intala takka fuudhu sodaate yoo jenne. Taa'ee jarri kun wajjin garam yaa'an duuba booda. Yoo isaan usraa takka ijaaranii waliin fuudhin garam yaa'an? Anniin kofalchise duuba. Dhagayaan jeen duuba. Asitti wal bulchuu dadhabdanii ta nagayaa dhaynee biyya teenya carcarii fi jaarsoo fi jaara mul'ataa fi fuunoo jette kessi wal jee har'a boodan jiruu beekaan jee duuba. Anaa achi deemee isin eegan jee duuba. Dandeessan tanuma as dhufte na bulfachuu. Tana wal ariitanii dhukkee walirraa kaasaa gowwittiin achii fuutanis hin jirtu, tana jala muraan jee duuba. Ni kofla deebi'ee isaanii koflaan jeen ammoo hin jiru. Tanuma dhufte tana gorfadhaa wajji jiraadhaa. Usraan akkasitti rakkoo gubbaa jirti. Rabbiin ummata keenya bakka tanaatti Rabbi isaan haa eegu. Du'aayis godhaaf, Rabbi nasrii takka Rabbi haa fiduuf duuba. Ammas waan biroo waniin arge dogoggorarraa yaa jara keenya. Nama Ameerikaa qabna jedhanii as taa'anii qonqoo eeggachuun dogoggora hawaasni keenya dogoggoree duuba. Qaceelloon namni dardaraa kana dhageeffadhaa duuba. Silaa dulloonni intala Ameerikaa qaba jedhanillee yoo mana kireessitee fi qonqootti ergite humaatii dulloonni xoorataadha haa taa'anii duuba. Namni dardaraa xixiqqaan babbareedaan kun tilifoona dawwalattee sii dawwalanii waa erganii jedhanii guyyuu hulaa hawaalaa lakkaa'u, wallaahi dhagaya qajeelota isin himaa duuba. Hulaa hawaalaa lakkaa'uu ofirraa muraa duuba. Ummanni keenya funaanan beeku ture duuba. Isintu barsiisee jeen orma saniin duuba. Isintu $50 fi 20 coruudhaan ummata keenya funaana barsiisanii jeen duuba. Ummata keenya funaana dhiisa. Sabni keenya funaanan qabu uummattu duuba. Funaana nu qaraasisan duuba. Abbootii ofirra irkattee bultu. Maatii fi waatii fi ba'attee rakkoo bal'oo keessatti santu nu guddise duuba. Har'a deebi'ee ilmaan abbootii sanii funaana nama hulaa hawaalatii fi tilifoona waan dawwaluun lakkaa'u Rabbi nu muduun eebbiidha duuba. Namni waan akkanaa mataa keessa qabdan ofirraa sarragaa duuba. Jarri sun huurkaa bishaaniitiin dhiiga huurkee $50 san erga. Hangi kun maal namaa godha? Jiruun qaaloyte jetta seesee ati immoo telefoona qabatte. Jiruu qaaloyte namaa si masruufa. Ati maaliif dhalatte? Maa dhalanne nuti? Maaliif dachii tana gubbaa deemne? Akkamiin namni bareedaan kun afkarroo hatakkaan baasin taa'ee harka namaa eega? Aboo waan biyya teenya jaan tokko siraa fallaaqii isaa yoon siraa faxaarii waan jaasan. Yaa akhi, amala keenya ta'uu qaba. Ani kaaseta tokkoon amata 7 dura kan hin baase jira. Odoon dur kaasee san dubbachuu baadhe Ameerikaa deemee dhufee akkana jee silaa naan jetta, bagan dura jee duuba. Mushkilatul faqri wal huluul hajuu fuula dhageeffadhaa, hunoo amata 6 dura kan waraabamee jiru. Amantiin Islaamaa rakkoo fi miskiinummaadhaaf furmaanni isiin keessu maal kaasee jechuu namni dhaggeeffate isin keessa jiru. Mushkilatul faqri wal huluul hajuu deemaa magaalaa fidaa. Laalaa waan achi keessa jee. Gama dalagaa deema. Xiqqaattee hojiin tuffatina. Nama asii gad deemu biyyoolee ta'uutu hogga hargeysaa kana ga'e asitti taa'ee dalagaa boona. Asitti bishaan dhiiba immoo gaariidhaan. Maa kijibdan? Biyya kanatti waan dalagan san yoo ta'u ofii dalagan dhoorkaadha. Ma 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 waa sobna. Taa'anii harka namaa nama Ameerika jira, Kanaada jira, Maarroo jira, biyya alaa jira jedhanii harka namaa eeggachuurra waan fokkattuudhaan hin dhabe duuba. Hin eegina harka namaa. Dalaga lafaa kuulii godhaa nyaadha. Kuulii sunis kuuliin kuuluma. Maallaqni wal dhabuun ni mala. Waan sa'aatti achi dalagan nuti guyyaa guutuutti oollee dalaguu dhabuun ni mala. Akka biyyaatiin fassarama kun. Humaatiimi. Wanni zallamamne hin jiru. Ofumaaf uf fashalsine. Namni teessanii harka namaa eegdanii nama zigaaltan. Nama zigaalina. Harka namaa eegnaa, jarri zallagaa fi qeerransa eegee qabee jira jarri. Namni qeerransa eegee qabe waan irraa hin qabu duba. Gadhiisee gadi dhiisa yoo bineensi isa nyaata. Qabuuf ammoo halkanii guyyaa dhaabbatee buluun nama dhiba. Waan isinitti abbootii fi dulloota laalchisu beeku dubbiin biyya kun dardara laalchisa guddisee duuba. Kabiroo ammoo waan rabbi na agarsiiserra irra caalan jiruudha duniyaa tana gubbatti jiruu namni ofii dalagatee jiraatu. Jiruu abbaan ofii qabu. Maa ooyiruu qotullee hin taane. Dalagaa tee ta ati ajajjurra wanni gaariidha duniyaa tana gubbaan jiru duuba. Obboleeyyan keenya akka jirutti kuulii tayan. Ajajamoodha, sa'a kabajuun dirqama, sa'aan sun yoo golommatte rizqii har'aa dhabuu osoo hin ta'in fuuldura maadara kan keetirratti waan galmeeffamu wanni jiruuf jecha waan booda yoo walii ida'amaa deeme biyyuma Ameerikaa jedhamu keessaa hujii si dhoorku. Waan si mudatu jira hujii qabde jalatti dhukkaa'uun kan kee dirqama ta'a. Bolola isaanii qofaa mi bar haala dirqee bar. Daqiiqa 5 hojii takka irraa dabarsuu hin dandeessu duuba. Duuba gurbaan tokko maal naan jedhanii yaadadha sheekh Portolaandi jedhanii bakka takka hoggan dhaqe Orgaan bakka jedhan. Kutaa sadiin dhaqe kutaa hedduullee waan dhaqne. Yaa sheekh amata 10n dalagee ceerti haadha cigitan irra dirqiidhaan siin dhufe jennaan dhufe naan jedhe mucaan tokko rabbi jazaa isaa haa kafalu duuba. Barnaaminyi kun sagantaa yoo dura bu'anii guyyaa 10tti torbaanitti sagantaa qabsiifatte malee har'uma maarroo tokkoon maarroo ta'e jechuuf hafuun rakkisaadha duuba. Siyaasin bakka jedhan yoggaan dhaqne maal jee jarri tokko aboo har'a gaa bakka cabxeen haa yaabtuu jeetiin bakka nama dhukkubu tuqan maqaa qabdi maqaa sanii irraanfate bakka namni dhukkubu tuquu jira achi tuqee dhufe jee har'a sheekha mudatte jee duuba. Yaal hoggan marra fuuldura inni saqii bakka Ibrahim jeesan garte fanadara nadratan fin nujuum faqaala ee inni saqiim ka fuuldura jeesan an boruna dhukkuba jee har'a tuqe duuba. Abadan eega sheekni as dhufe guyyaa tokko fuula isaa arguun qaba jee duuba. Anuma kana isinii jecha akkasin na kabajan waan birootiif miti. Isaan biraa dhufe jedhanii haadha abbaa keenya biraa dhufe jedhanii anaa jaba jechuufi miti. Biyya teenyaa dhufe jedhanii. Sirraa bakka nama dhukkubu saniin tuqe je bakka cabxeen haa yaabtu je bakka tana yoo tuqaa heddummattes heddummeesses hin ta'uu beeku. Itti gaafatamta guyyuu yoo tuqaa ooltu miknaata heddummeessa jedhan. Yaa abbaayyee dalagaan dalagaa ofirra jabduu hin jirtu dalagaa ijoollee teenya baradhaa uf dandayaa. Namni akka jirutti manni kiraadha. Biyya teenyatti namni mana kiraa galurra namni hamaa wayii jira. Sun umriin kiraadha. Yoo nin bita jette ribaadha wanni qabaa maal jettan kaampaanii mana gurgurtuu jira warra sanirraa bitta akka hayaati jedhanii biyya teenya hin jiru. Kanarraa bitta. Ama 30 ribaa kana kafalta. Ama 50. Kiraa yoo ta'e kiraa umriitu. Oduma kafaltuu ajalli si dhufe yoo fete biraa duutee ilmoo dabra duuba. Yaa wayli akka wallaahi baatii takka yoo kafaltiin sirra kutte hulaan sirra hidhamte beek. Rahmata waan jedhe hidhii kaayi. Kijiba amma asitti cherchiin amata 10 leenjifamtee digriitti fuutee ijoollee albaatii irraa hayxu kana dhugaan seen duuba. Rahmata wanni jedhan hin jiru duuba. Laa rahmata walaa gara laafina. Siifi yoo karaa kana fuula gaggara galte namni ol si qabu hin jiru duuba. Siifi wallee amala isaatiif ciisa siin jedhan wallee shu'una namaa seenuun hin jiru. Ka gaggabde wallee amala xabi'aa isaati jedhanii si bira dabran duuba. Hin jiru rahmata wani dhugaan ta'ee ilaatan hidhii kaayitan. Kijiba namni digirii itti fuudhee cherchiin ijoollee gorora irraa haqan kan dhugaan ta'in kan. Kun itti qara'ee itti leenjifamee barko. Hin jiru siifi maallaqa kee nam tokko maal naan jee jaarsaa jaartii yoo hoteela seenan adda addaan kafalatan naan jee faranjiin. Yoo niiran lama jidduu jiraates waliif deebisan jee. Isin amma nama 10 gimjaa nama bakka tokko seetan anaa kafala jennee wal lollaan miskiinummaa waa qabna aboo nuti dhiira. Kolkoloo nama 5 ka hoteela nyaate anaa kafala jettee dura fiidee yellam jaarsaa jaartii yoo ta'e fiidi doolaara reefuu jedhii. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Laala yaa obboleessoo hawaasa akkanaa duuba. Irra caalaan hujii mataa fi dalagaa uummata keenya qaraa baradhaa uf danda'a. Namni baqataan namni biyya fittuu waa godhuu dadhabe baqatee waa godha. Asitti horuu dadhabe baqatee hora. Asitti manaa fi mala dhabe baqataa ta'ee manaa fi mala argata. Hidhaa kaayaatan waan abjuu tana matatti of hin katabinaa. Abjuu tana hidhaa ofirraa kaayaa isiniin jaa duuba. Namni taa'ee hiree eeggatu yoo isin keessa jiraatu wallaahi hireen rabbi harka jirti. Yeroo nama amata 10 Keeniyaa kanatti 9 fit namni ama 9tti mucaan isaa fillixa fuudhe yoo baadiyyaa hafe fillixa fuudheemi yoo magaalaa ta'e jabloon gurgurre hin gurgurre moo gurgurre kana hunoo Ameerikuma eeguuf kan hoggachi seene amata meeqa du'aa uf hin beeyne amata 10 Keeniyaa fitu jira 20 13 kan fites ni jira. Mucaa tokkon arge bakka ormi keenya galutti kan maraatee deddeemu hunoo tokkicha kanaan nurraa maraate naan jedhanii laffa'ee dhaqee maraate sunuu Ameerikaa maraataa tokkos arge keenya mee ilaala kana deemee biyyee guura moo maal ta'e kuni abbo eenyu kun ijoollee teenyaa bara maal ta'e ni maraate. Allah yaa boo akkasitti dhagaa ciniinee dhufee irraa maraate way ani haa badu yaa jiruu tana akkanuma qalbii nama cabsa duuba. Hin kajeelinaa waan qilleensarra jiru hin kajeelinaa uummata kee hanga qabdan amiinfadhaa bakka jirtanitti hojjedhaa jiraadhaa uf jiraachisa. Jiruudha soofichi ofii harkaa fi afaan jidduudha bakka feete dhaqi. Harkaa fi afaan jiru. Kabiroo ammas waanin argerraa, yaa ummata keenya, waan nama ajaa'ibsiisurraa manguddoo biyya Ameerikatti erguun tokkokkorraa ta'u. Kan anumarraa katabaa ture. Manguddoo achi haadha abbaa kiyyanii manguddoo Ameerikaa ta'anii yaamuu. Manguddoonis Ameerikaan dhaqa jedhanii asiichi dhukkaa'uun wanni akkana dogoggoraa duniyaa gubbaan jiru. Akki jedhan afaan Oromootti, abaarsi manguddoodha biyya sin beekne Rabbi si haa geessu jechuudha jedhan. Abaarsi manguddoodha biyya abbaa baluutii sin beekne si haa geessudha. Kana ol hin hafne. Manguddoon tuni ta ilmoo yaamte fi ta'uu fi asiin Keeniyaadhaan cinqamtee yaate takka jaartaree fo'an si himu, manguddoon akkanaa hedduu jira. Dura manguddoon tokko baay'ee xorataadha. Namni xorataan tokko bobba'ee hin dalagu, seera biyya saniitiin jiru. Yoo ta'e xorataan kennanii fi fooqii manguddoon irra galtutti walitti guuranii, manguddoon kiristaatis asuma jirti, ta muslimaatis fooquma takka irra wajji galti, hulaan walitti deebiti. Dullattiin qaamni sun ture ta qumxaan deemtus asuma galti. Aayyoo guddoon teenya ta fooxaa lafarraa harkiftus asuma galti. Fooqiin takkittuma duuba. Aboo, duniyaarraa waan akkana fokkatu hin dhabe duuba. Biyya teenyatti namni konfoleessi dardara malee manguddoon konfoleessaa ni jirti. Manguddoo konfoleessaa Rabbi agarsiise duuba. Manguddoo ilmaan bira hin jirre. Hajaartiin bira hin jirre. Dullacha tattaa'u konfoleessa. Waan akkana fokkatu hayaata irraa hin dhabe duuba. Manguddoon teenya sun wanni Rabbi sattaree ni salaati, tasbii harkaa qabdi, tasbii qalaw qalaw godhaa yaati, hangasuma Rabbi sattare malee. Wallaahi, waan jaarsa Rabbittiin amanin irra fokkatu duniyaa Rabbi irra waan jiru duuba. Kanaa wajjin fooqii takka irra galan, halaqaa zabanyaa eegus dullachuma akkasiiti, achi seenus dullachuma akkasiiti. Ummata tokko hajirurraa garaa murate, kajeellaa takka fidate. Si fakkaata ni rifadhe hanga fooqii irraa buuti duuba. Kun inuu wayya ka bobba'ee miilaan galu, ka biroo ka kursii mudate, ka siree mudate. Dullacha gartee namni dhiibu, ka namni gabbaatee bakooraa ganama harka kaa'uu jira. Allah, kun ilmaa shariifaa miinaan jaan ganti teenya duuba. Ijoolleen teenya warri jiru. Dulloota tattaa'u ka bakooraa harka kaayan, ka kursii gubbaa taa'u jira jaan ka nama dhabe. Nama mana kana keessa kufee guyya sadiitti hulaa dadhabanii poolisitti yaamanii du'aa sagaraa keessaa fuudhanii jira. Dulloonni biroo ka amma ilmoo yaame jaan kana jannatatti waa yaamte seenaa duuba. Dhaqanii mana kaayanii, inni ganama kutaa, isiin galgala kutti, jaarsi kun asuma mana kana taa'a. Sa'a 24 televiziyoona kanallee yoo itti bahan afaan Ingilizii humarraan beeku. Danas inni jechuudha kana silaa keessa dhagaye, afaan Amaaraa silaallee ni jedha. Duuba hidha mana hidhaa yoo jedhan manguddoof, gabaabdutti manguddoof mana hidhaa yoo jedhan Ameerikuma geessu duuba. Yoo hube manguddoo hiilee dhukkee irraa kaafne yoo jette waan nama beeku. Manguddoon laal ufin kasaarinaa duuba. Ani isinii hime duuba. Bakka tanarraa miila fuudha. Intala uf bira isin finna keessan dhugaan seenaa duuba. Aadaba keessan godhaa, bakka abbaa Muhammad, abbaa Aliyyi jedhan tan bakka sana ta'a. Namni buna wajji dhugan hin jiru. Hajimaa wajji afaan kaatan hin jiru. Jaarsa ofii naan jee warra kombolchaati. Laal, ummata falfalaa kana keessa akkam bultan kanaan ijoolleen dafeessitu. Gurraacha tokko jira. Naan jaje hogga deemu afaan illee waliin beekanii beekta. Kanaan xiqqoo jecha kakalloo gurraacha kana kanaan jaje duuba. Dachii sana nama dhabe, wallaahi haadha istihzaa jaarsi sun duuba. Manguddoo adaba godhaa, duruu dalaydanii biyya irra dalaydan irratti xoorataa keessa nyaadhaa ta'a. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune, rizqii jaarsi liqimsaa nama tokko Ameerikaa dhaqee liqimsaa nama tokko nyaatu. Ni buleeso maal godhaa deema amma kun garam maal barbaa deema. Nama keenya tokko maal hin jeeni, wal beeyna, fooqii jaarsa sana irra gala. Abalu hin jeen duuba. Awwannin sii dhaamu. Jaarsa kana wajjin ajalli akkasitti hin dhufne, jaarsa koo jira kaa. Ajaa'ibaa tokko kachira ol deemu mas. Laal agarta, wallaahi sii jaarsa kana wajji galu. Ajalli Rabbi akkasitti hin dhufne asitti hin jeen duuba. Ani hanganuma sii dhaaman jeen. Manguddoon namni akka manguddootti kasaaraa jiru mana hidhaa sijnii ofitti hin dhiyaatina. Ta biroota nama ajaa'ibsiiftuu wanni argirraa, namni hogga takka gama Ameerikaa fuula deebi'e kijibni halaali. Kijibni shari'aa Islaamatti wanni kijiba hamaa jira. Ati takka Ameerikaatti fuula kee deebinaan kijibni halaal, akka waan Rabbii maghfuurun lakum if'aluu maa shi'tu bakka waan jee. Sheeyninis, darasaanis, barataanis, qotee bulaanis itti walqixa kijiba keessa duuba. Tokko tokko irra wayyaan hin jiru. Asii kijiba eegalan duuba. Maaliif mataa lafa keessanii teessan? Hin beeku wal. Asii kijibni eegalama. Nama rahiman ta'in rahima walii godhuu. Ka haadha abbaan ta'in haadha abbaa walii godhuu. Ka jaarsaa jaartiin ta'in qaadii fuuldura dhaabbatanii nikaa walii hidhuu. Obboleessa fi obboleettiin nikaa walii hidhaa hin jiru. Maa kijibdan? Yawma tubla saraa'ir, Rabbiin dirree baasuun ta'u. Ganaa itti gaafatamuun teessani. Obboleessaa fi obboleettiin nikaa wal godhatee magaalaa ta'in kana jira. Lakkoofsan qabu. Qaadii Addis Ababaa kana dhaqanii fuuldura ofii duraanuu tartiiba qabu warra asiiti. Dhaqanii jaarsaa jaarti. Amma Rabbii isin beeka. Ee, Quraana qabadhaa. Ga'u Quraana harre. Obboleeyyan nikaa waliif qabu. Kijibni asii eegale moo eegale? Jaarsa jaartii ka ta'ee fi abbaa ilma ka ta'ee fi kijibni kun lakkuma Keeniyaa seenuun oowwaa deema beeku. Bakka filimni itti kaayamu, bakka kijibni qaramee itti dubbifamu, manguddoo dulloota kijibarra bayaniif akka warra tokko maatii takka kijib afaan addan gorre. Laalamman ani yoon an deeme usraan nama 20n na jala jira, takkaa'u 10tu jira. 10 kana kijiba kana haffaziisuu qaba, haafizul kijib. Kijiba kanan haffaziisa akka afaan keenya addan gorre. Maaltu biyyaa isin baase? Akkana taane, akkana taane. Kijiba kana inni kun haffazuu qaba. Afaan adda gorraan kasaaraan buutu. Kijiba kana abbaan haffazee, ilmoon haffazee, jaartiin haffazee, haafiza kana akka qul wallaahu ahad godhanii kijiba kanaan deema. Mucaan tokko maal naan jee, abbaa guddaan kiyya tokko hoggan kijiba kana irra baheefi akkana jedhe: "Ati godura kanaa si ba'at, akkana taate, waan akkanaa si mudat, deemtee akkas taate." Akkanuma na laalchaa, Abbaati gaafa sana eessa jirta?" naan jee. Mucaa xiqqaa kana waan amata 100 ka jaarsaa himu, jaarsi akka aalamal ghaybii ta'ee jee, "Sa abbaa, ati yeroo sana eessa jirta?" naan jee tokko. "Ati achitti haadha marroodhaan lammaffaa fuutee, jaartiin si jalaa duute, tana fuute, haadha teenya tan jedhe bar jaartiin nama yeroo tokkotti hidhuu deemanii tana fuute. Sa abbaa, ati gosa eessa jirta?" naan jee tokko. La aalamul ghaybii ta'ee jaarsi dachii sanarraa ol ka'ee akka nama samii jiru, "Sa abbaa, ati yeroo sana jirtaa?" naan jee duuba. Yaa abbaa, kijibni takka asiichi deebinaan kijibni halaali duuba. Yaa obboleessa, jiruun kijibaan itti gahan nuumi hoyti. Amma kijibni kun asirraa eegala. Ka firan ta'in fira godha, ka jaarsa jaartii godha. Dandaaramee asii ilmaan kee amma gaa hiree Rabbi sii fida. Ilmoo meeqa qabda? Shanin qaba. Mahammad Ali tokko baatii faranjii kalakkoysa eegalamu san maal jedhanii san kalakkoysa irraa eegalamu Januwaari akkasii. Namni tokko mana barnootaa barsiisaa maal jee jedhan, astamaariin tokko ijoolleen hundi Januwaarii 1 kan ka dhalate, baatiin Januwaarii guyyaa tokkoffaati, hunda ijoollee qaraabsana. Sa isin biyya teessan namni Januwaaruma dhalataa jette jedhu bar waan kijibaan guutu akkanaami. Laal, namti tokko yoo baatii biroo hime waan jalaa baduu jecha namti tokko hin beekuumi. Januwaarii kana qabsiisan, guyyaa tokkoffaa jedhaniin. Hundi Januwaarii guyyaa tokkoffaa Januwaarii. Saaba namitti maal jette jedha, namni keessan gizuma takka dhalataa jette. Yaa abba, waan kijibaatis dachii Rabbii waliin geeyye duba. Kijibni kun ilmaan kana afran kana yoggaa kaatee guutte, afran kun keetiin hin dhale yoggaa jette, 10 diqaalaa guuttatta duba. 10 kan hin diqaalaa dhaleen qaba jette duba, kaatee guutta duba. Bargana ittiin akkas deemta waan kanatti haga buutaan. Yaa akii, jiruu jecha buutaan diqaalaa 10 guutta. Quduraa ati harkaa qabdurra diqaalaa sanii dura qeebalama duba. Biyyi biyya diqaalaati. Kijibni kun kabaddaati kaase gammoojjitti si jalaa hafu. Yogga biyya dhaqes wayi si jalaa hafa. Kijibni kun akkanuma biyya sanitti wajji seenu. Jaarsaa jaartiin hoggaa xiqqoo mallayni kun wal danda'uu dadhabe, dubbiin tani reebu isinii himee waciin dila kana yoggaa dhaqaniituma mahakamaa fuuldura dhiyaatanii wal hiinee jedhanii duuba. Kijiba beekiniini. Intalli tun hoggaa hiikamte gargaarsa argatti mangistirraa. Eega jaarsi hiikee biraa deeme mangistiin ofiif gargaara. Manatti godhee qoonqootti godha. Qoonqoo sana achii bilcheessuu jecha wal hiinee jedhanii dhufanii. Wal hiinee jedhu kun immoo. Mee mikaan akkanaan jira kijiba dhaabbattee hiinee wal jecha deebitee walii galuun akka akkam fakkaata? Kijibni kun qoonqumaa jecha, maslahuma jiru wama liqimsanii jecha jaarsaa jaartii wal hiinee jechisiise tokko. Kanarra hamaa jaartii ni fuuta. Ilmoo dhalta. Yoggaa ilmoo dib lafa goote, ilmoo tana fuutaniituma bakka mangistii dhaqan. Maali? Honoo ilmoo tana diqaalaan dhale. Eenyurraa? Intala tanarraa hin dhale. Jaartii ta'e. Diqaalaa dhaluu irratti isiin ni gargaaramte. Ati yoom ilmoo tana anaa dhale jette, masruufuun funyo qurqura akkuma keenya kana duuba. Saniifuu galii takka uumuudhaaf diqaalaan dhale yaa. Yaa abba. Yaa ummata keenya. Amma duni jiruudha. Ameerikaan baanaan tanumaa hoggan jee amma nin kijibamoo dhuguman hime yaa abbaa. Yaa boo, nama mataa dhaabee taa'u ammallee a'oo keessa Ameerikaan mi'ooytu waatti hin dhagahamu kuni. Ani numan beeka. Haa ta'u immoo haqiiqan jirtu akkana fakkaati. Gariin ammoo nama masruufa jee, nama na jala masruufamuu jira jee kijibee achirraa waa baasa duuba. Nama afuriin masruufa, nama tokko kama gurra qabee fidee nama masruufa. Uummanni sun Rabbiin beeyne malee kijiban beekan duuba. Amma nam tokko maal naan jee, inumaa dubbiin keenya nama dhibee jee. Sa isin biyya sanitti obboleettii ni fuutanii jedhan jee, amma qoranna jira jedhan, haarawatti qorachuun sa ummata obboleettii wal fuudhuu jira jedhanii. Obboleettii jee duraa wajji bahe irraa horuu jira. Maqaa jaartiin hin dhufne, maqaa obboleettiin fide. Akkana kanaaf jaartiin immoo isiin akkana kanaaf rakkoo sanii beektamu hin beektan irraa horuu jira. Kunoo ilmoo yoggaa argan haa isin obboleeyyanii mi obboleeyyanii miti jechuudhaaf kompiitarri duruu katame jara kana. Hin ta'u jijjiiruun. Guyyaa seente taargaa siin maxxanfama, baajajii Dirre Dhawaa seente. Baajaj Dirre Dhawaa seente duuba. Taargaa malee ni sossooti. Namni guyyaa sana irraa taargaa fudhata duuba. Obboleeyyaniin seene ma'ruuf wanni kun. Kunoo kama walirraa horan maan argamin. Saa akkamii isin amma namumaa wal beeku obboleeyyan biyya obboleeyyan wal fuudhu jira. Yaa obboleessa, uummanni sun kijiballee silaan beekanii. Keenya karabbitti amane jiru kanaatu kijiba. Kijibni akkana halaalitti deebi'ee karaan itti kijiban 100. Hawaasa keenya maaliin jeenan fuuldura taa'ee, Rabbitti yoo amantan kijiba kanuma keeniya kijibni sanurraa toobadhaa jee kabiroo itti ida'uudhaaf. Ammaas geessaniimi hanqanumaaf kijibdaniimi Rabbi sodaadhaa, doosee san firraa cufa. Doosee faradaa san tabanamtee taa'u jirtu san firraa cufaa jee. Duuba kijibni halaalitti deebi'ee maalummaa ofii irraanfatee, namni diinsaa irraanfatee, maslahuma qofaaf waan hin fakkaanne hunda jeetu. Yaaboo Rabbi rakkollee nu mudini, nutilleen waa ummata kanarrallee jaba jechuu kiyyaami ani. Rabbi rakkoo nama mudini. Yaa ummata keenya, jiruun akkana faradanii olii gad dhandhaaranii itti gayan tammoo hoggachi ajalli Rabbii sin dhufu maal maanaa qaba? Wal shawwaduun silaa jaarsaa jaartiidha dhiisinarraa tana waan haddis walaa haraj. Nama tokko asirraa achi laffa'anii jaarti jedhanii achi baasan, yoggaa dirree xayyaara gabbee maal barbaadda jedhanii kan inni qeebaluu achi dhaabbatu sin baraanaa sin qeebal eenyu achi kan takkaa sin garreewu suma hunda geenyu kana dhiisi gaanuma waan akkanaa tana firaa dhiisi haddis walaa haraj. Namni tokko waan naa himan ta nama ajaa'ibsiiftu irraa, intala takka Keeniyaan masruufe amata 5 maal fixanii asii Rabbichi baasee isteeta biroo buutee bakka inni silaa eegu sana malee dhufutti hin jira. Hunoo asitti hin bu'ee maallaqa naa as ergi jetteeni achitti sitti ergee, hoggaa maallaqni bira ga'ee ma'a salaama chaw moo maal jedhe chaw jetteeni bar. Maal jedhan namtichi? Wallaahi maallaqan Keeniyatti ergisanirra ka eega isin Ameerikaa seente erga kana garaa gubee jedhe. Dubra meeqa ka as teenyee nuti warri nu yaamee firraa gaa dirqiidha oolla jennee dhaynee nikaa rasuul qaraane kadhaqanii baatii lamallee osoo hin gahin jaarsa ariyaan argeetiin jira duuba. Wilii aruuzuma Ameerikaan dhaqu hin jeetu. Aruuza nama Ameerikaa jiru Itoophiyaatti numan hin dhufne waan jiru gubbaan ga'e duuba. Nama Rabbiiti jennee nuti itti ililchine baatii takka osoo hin gahin namticha fuliin baasan duuba. Ka asirraa laphee salla la amma tana dheerinitiidha. Maali jiruun akkana? Yaa ummata keenya, amma sun jiruudha. Yaa boo nama diinii miti maalummuma qabu tokko biratti amma sun hayaata. Amma waan nama hawwisisuu qabdi amma sun. Dhalaa fi dhiiran waan hirriibatti namnu qabdi amma sun. Rabbii keenya sodaadha. Diin xiqqaa kanaan hanga nu harka jiru kana. Yoggaan dhufee dhiitee kitana gabbu'ee masgiida keenya Baaburrahmaa kana salaatul jam'aa hoggu lama ol seenee salaate. Saboo saaneessa jira jee duuba. Namuma salaata shanan masgiida gad ori'u kan hoggan laale. Way sama kan dhaqe hoo. Dirre Dhawaan sun masgiida hoggan dhufe biyya biroo na taate. Dachiin ammoo dhiisi waan jedhan waan qabdu haddis walaa haraja dhangagguma deebite magaalaan xiqqeenya. Haa ta'u humaatiimi. Laakiin yoggaan masgiida dhufe biyya jiruu wallaale duuba. Saboo sama akkamoo. Masgiiduma keenya kana takkaa qiimaa isaa agaree dhiyootaan arge duuba. Masgiiduma kana qiimaa isaa amman arge duuba. Hawaasni tokko Rabbii isaa gabbaraa jiruu akkanaa jiraachaa, xiqqoo guddoo harkate nyaatee, biyya isaa gubbatti mana qabaatee, mala qabaatee, guyyaa du'e mana ilmoo dhiisee, xiqqaatu ristii takka ilmoo dhiisee yoo du'e, kanaa ol jiru akkam barbaadan? Hidhaa kaayaa sana firaanumaa isiniin jedhu. Jiruu miti duuba. Akka lallaaleetti hawaasni keenya kuulii dalagu jira. Ammallee waan hin jeen qabachittis aboo Rabbi sodaadhaa, kuulintu akka ilmootti hin kunneen jeen duuba. Mee ilmoo waa barsiisaa hin jeen duuba. Kuulillee ta'u tarra wayyaa fuudhuu wayyaa. Amma $8 irraa ilaa 12 sa'aatti yoo jenne, namni waa beeku immoo 20 irraa ilaa 40ti hawaa katabu. Kamturra qaali? Maa kuulumattu kamturra qaali? Maallaqatti isin amantu bil maallaqillee yoo taatan kamturra qaali? Yaa boo eegan ooliin Rabbii ja'a ilmoo kuulii dhiisanii akkan duuneen jeen duuba. Firraa kuulumarra wayyaa san tama 40 sa'aatti 40 san yoo 20 san haa nyaattu, eega nyaatuun hin oolin. Rabbii ja'a ilmoo waa garaa isaan jeen. Yaa ummata, dubbiin akkana fakkaatti. Kijibni dachii akka guute wallaaqee wal fite kana bira dabrii, namni kijibni amma naggada seene guyyuma dura seentuu ilmoo guuttata. Jaartiis tana saamo jedhem tana haadha akkoo ilmaanii gootetuma jaartii ta biroo guutta ustee ta ganaa biyyatti hafte jettaani. Yaa akhi, kijibni gaa anuu bara isinitti himutti baradhee bara anuma Rabbin haasattaruu jaa baradhe, Rabbin haasattaruu bara kana ni kijibda. Booda yoggaa yeroon geesse nama maallaqa walii qabate kijiba kana naggada teessee ati maaliif waan galmeeffattee qabdaami? Nama tokko yoo na qufe 100,000 irraa fuuta. Mee ati gowwaa kana 100,000 Itoophiyaa kafalee eessan deema? Maan dalagnee 100,000 saniin? Nama tokko kan rahimummaa bitee nikaa bitee tokkochi jaarsa guutte, jaartiin jaarsan qaba jettee guutte, jaarsa kanan qabdu intalti dubra jaarsummaa san namticha tokko gurgurte. Guyyuma nama dhiyoo sana viizaa barbaadaaf jiru kana namticha jaarsummaa san wali gurgursiisee. Kijiba nikaa fuudha kijibaa wal fuusisu jiru wajji turre jetti duuba. Fuudha hoteela dhaqan hin beeku, annin kijiba yoo hoteela bakka hime. Fuudha dhaqaniituma wal fuudhanii faranjii dutis tabalaati footoo guyyaa aruuzaa. Yaa akhi, waan akkana fitinaa isaanii wal dhungatu bas. Jarri kijiba nama dura dhaabbatee wal dhungata, dhungatiisa kijiba ha dhugaa ta'ii, wallahi dhungatiisa dhuga buhutaana ta nama dura dhaabbatanii akkasii wajji kaan ta wal dhungatan san fidaa jedhaniin safaaraan. San uumuudhaaf amma gaa intalmata kijibaa tana balaa ibidda Rabbi isaa haa dhungachiisu. La kijiba fakkeenyi kee ni gurgurame amma kijibni yoo xiqqaate biyaan 100,000 በ100,000 ይሸጣል። ውሸት asuma gurgurta. Cinqii qabaa kun ni gurgurta. Isinuu bituu Rabbi warra kijiboo bitu isin godhe duuba. Waggaa asitti buusan walaaf dafaraa shinaadhaa waluun beeytanii. Kijibni dilli kun Ameerikuma ol seenuudha. Eega ol seenii duuba maaltu jira? Uummanni kinaan jaa, yaa sheekh, nama biyya teenya jiru Rabbi sodaadhaa, hin gowwoominaa jaan jedhan. Anamma kun dhaamsa waan an juumu. Nutuu eeguma seenne dubbii garree biyya jirtanirra dalagadhaa nyaadhaa wasiyyuma tana uummata nuu geessi jedhan duuba. Ahunoo isinitti geesse. Duuba kijibni buutaanii as ga'ee irra hamtuu waan hin dhaga'eerraa namni keenya naamusa isaa irraanfatee, aadaa isaa irraanfatee, warri amantiirraa ba'e duruu wal ajjeesuu eegalee duuba. Intala Dire Dhawa dhalatte, gurbaan Dire Dhawa dhalatte, kun ammistanyuu sanatti obboleettii isaa guddoo ajjeese duuba. Hin dhageenye isin? Namni dhageenyuma jiru isin keessa? Maqaa namtichaatis himuun feesisu, gandas himuun feesisu, abbaa intalaatis maqaa kaasuun feesisu ni beeytan isin hundinuu. Mucaan asittuu quma makka kashlabbee takka jedha, yaa ijoollee teenya wahuma takka isin hidhaama. Rabbumaan nu baasa takkitti irraa haqa walitti himna. Yaa ummata keenya, wannin ani isinii himu haala kashlabbummaa kajoolleen biyya teenyaa olii gannaannistu kan keessaa'uu safara gadi ganda garii keessa jiru kan haala kanarrumaa fagaadhaa jiru. Obboleessa obboleettii guddoo biyya tanaa laffaatee isaan baafte. Galmee miizana godhame. Laffaatee abbaa fi aalii guutuu mana as jiru cufanii achi baafte. Obboleessi iyyaalloon keenya kan Dirree dhalate sun obboleessi san abdii ajjeese. Hafee amma asii achitti akka hawaasatti illee akka diinitti illee amma wanni hafee jiraate obboleessi sun akkasitti duutee dachii guutuun hawaasni keenya kan jiru rifatee rifaatu san ta hawaasarraan bahiniin an dhaqe duuba. Taaziyaa sanii hedduun turin ka rifaatuun hawaasni keenya bakka taa'utti baaramu intala san irraa duuba. Intala manguddoo san xoortee hajjii geessee manguddoo san bara dheengaddaa moo barakaa intala san ilmaan sii keessa akkasii obboleessi hochiise duuba. Haya, wanni kana ramadaan jira. Oduma nan biyya san jiru ka biroo kanummaan biyya teenya ammas magaalaa birooti. Maqaa magaalaa sanillee isin narra beekutu ni mala. Ilmaan fiiti fi wallee Atlaantaadha. Ee, fayyaa Rabbi hirkadhu. Ani maqaa sirrii na dhiba. Teenya tanaa maqaa hedduun beeku tanii waan maqaa baradhaafi. Atlaantaatti yaa obboleessu, akka inni jeetti ilmaan fiiti fi ilmaan eessuma ta'uuf mokkam isaa ammoo Rabbi nan kijibsiisini. Ilmaan eessuma ta'uuf ramiin godhee ufis haftee ammasii jiru wal gatuuf Ameerika yaatani. Obboleettii gatuu fi haadha gatuu fi dullattii miskin diidan. Asitti dinnichaa isinii gurgurte, achitti ni jeeftan. Laffaatee isin baafte, kijiba meeqa kijibdee achitti ni jeesan. Takkaa hayaata hawaasa keenyatti nama ilmoo qalu gartee miskiinoynee waji cilooynee ufii agamnee ilmoo afaan keenyee nu guddise hawaasni abbootiin teenya duuba. Ilmoo nama qalu takkaa gartee hawaasni keenya daragaa tanallee ni ga'e. Irra hamtuu waan hin dhaga'e, irra hamtuu waan nama rifachuu ta'e, hirriiba nama dhoorkitoo dubbii tanaa duuba. Walumaa galatti yaa ummata keenya, Rabbii keeyyan sodaadha. Kajeellaa biyya namaaf irraa dhiisa. Waa takka wanni biyya namarraa kajeelan hin jirtu. Yoo Rabbiin akka fedhu qaba. Akka Leeylatul Qadritti ani waa du'aa illee godhanne Ameerikaa nageessi jeen kolkoloo takkaa kana illee beeku, umritti illee kadhadhu an tana. Innaa gandi kun isinii qaala'uudha, dhiiroo amiin kun nu magalaayii kajee isinuma jira isin keessa duuba. Kalaaf yaa fitinaa Afrikaa tana keessaa bahee waa galaami qaallicha dhabdanii kalaaf sabbaraa kajee isinuma jira duuba. Gariin amma dhiiroo Ameerikaa irraa nu dhoorkaasuma ufii deemanii kajee isinuma jira. Sheekni tokko qidhaan jee, aboo uummata dubbii afaaniin murte silaa baatuma lama turte qaata kitaaba sikkaayan jee duuba. Yaa wadachiin dachuma yaa ummata keenya. Ani silaa osoo biyya namaa deemanii hafanii amata 10 dura gaafan Suudii dhabe tokko silaa achitti hafa duuba. Gaafni hafan gaafa sanii. Maali, qoonqoon nyaatanii jirti mana Rabbiiti, Ka'abaadha. Kan ogunaame. Jiruun biroollee jiraatu baatu. Ruuza nyaaf gootee nyaatta. Salaata shanan Kaaba salaata kanarra kajabaatu jira. Silaa guyyaa saniin hafa duuba. Takka umrii tiyya mataa keessatti waan akkanaa katabeen beeku. Nuti warra biyya tana عليها نحيا وعليها نموت jedhu. Isin kana nama qabuu ta'a, silaa eenyutu isin dhiifne mee isinii kana duuba. Eenyu dhiifne, eenyu baate eenyu duuba. Nuti salaatiin nu kenname ka birooti. Isinis waan biroo yaadu jirtan. Nutis ammoo waan biroo yaadu. Gabaabduma dubbii yaa uummata keenya akkana fakkaatti, biyyuma jirtanirra sabadha. Aboo, namni waa baratu jirta, yaa ijoollee akkatti ilaalee argu tana, yaa dardara kana. Mee ogguu takka kaameeraa irra naa deebise jara kana, yaa ijoollee sana jara kana. Anatti asin kamiin bu'aate kanatti. Yaa uummata keenya, yaa dardara keenya. Keessaa'uu namni barnoota jirtan. Rabbii keessa sodaadhaa, barnoota nu keessa jajjabaadhaa. Amnaa fi baqa guyyaa keessaa waan jedhan mataa keessanirraa haqaatu. Kuulii godhuu yoo feetan asittis kuuliin mijjaawaa jirti, godhaa nyaadhaa asumatti. Bakka waan itti gammadde yoggaa aalii tee garte wajji itti gammaddu. Bakka saahiba kan kee itti gargaaru. Bakka aalii tee wajji itti gammaddu. Bikka salaatul jammaa itti salaatu. Biyyi teenya jannata na deebite. Guyyaa yoggaa asii azaanan namni naggaateen Taayiwaan kana huccuu hularra hidhaan hiitee akkuma Makkatti masjidatti yogga yaate. Oho, sa'elaa ni'imaa ni irraanfanne hiitee tufa. Sa'elaa ni'imaa keessa jirraa jee. Kanaafuu insha Allah Rabbi warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Har'a waa gorsa guddallee fi ani oduman isinitti odeesse dhiifama naa godha. Duuba yaa jara keenya, warra diinii irratti wal gargaaree wal jiraatu Rabbi nu haa godhu. Muhaadaraa jirtuu fi barnoota jiru itti sharraqee keenya duuba. Wanni isinii dhaamu kana duuba. Muhaadaraa torbaanii kennamtu itti sharrakaa dhaggeeffadha. Qaraatii masgiidaa kennamtu itti sharrakaa dhaggeeffadha. Kitaabota tokko tokko dubbisaa baradha. Ka Quraana hin beeknes Quraana baradha. Irra caalan jiruudha diin keessatti arge duuba. Irra caalan raahaadha, raahaa nama diin qabuuti. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقرأت زيادات الأجل. ويستعيذ بالله من عذاب جهنم، عذاب.